Akkana leenca ilma sabaa. Aboo wallaahi bar kun gurbaan kana rabbiin Oromoo numa arjoomee bar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aboo rabbi sirraa haa jaalattu mucaa. Abbaa qabeenyaa Yaadataa Juneedii jedhama. Lammii keenya Booranatti hongeedhaan miidhamaniif qarshii miliyoona 10 kenneetiin jira jechuudha. Qusannaa takka malee baasee. Gama biraatiin gaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, guyyaa har'aan kanaa namoonni baay'een arjoomu irratti kan argamanii, linkiin GoFundMe isa irratti illee hanga ammaan kanatti gaa odeeffannoo achirraa argamee fi wantoota akka takka kaaseen biraan gahuudhaaf dhufnee. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, hedduu hedduu nuuf galatooma. Ummata keenya Booranaa bira dhaabbachuudhaaf ammallee linkii gama jalaa isiniif keenyeetiin jirra. Linkii kana fayyadamuudhaan gaa ummata kana bira akka dhaabbattan jajjabeessinee isin gaafannaa, itti dhiyaadhaa isiniin jenna. Gaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, waliifis daddabarsuu hin dagatina. Tolee, bilbila jalqabaa. Aloo. Waa'ee koronaatii fi bilbilli bal'ee online jira. 20,000, Kimiyaa Muhammad. Kiimiyaa Muhammad. Maqaan keenya hundi Kuweetiin jira jetti. Maqaan keenya haadha koo. Ulfaadhu, galatoomii. Ati dhokattee kennite, rabbi immoo si arga, rabbi si arge sun immoo bamuraadhaan si haga. Ulfaadhu haadha koo. Yabbinaan gabbinaan biyyatti si haa deebisu. Wallaahi ummata kan nateen quufne Oromoon ummata gartaa kan nateen quufne, ummata saba sarraa of duuban kaayanne, waan takkallee karaa itti gargaaruun dhabe malee saba sarraa ummata waa takka of duuban kaanne ummata Oromoo kana malee nagarran. Ummata bashaasha, ummata gartee waan qabu hunda baasee saba isaati kan ummata Oromoodha, ummata jaalatama, ummata fiqirii. Aboo wallaahi guddoo isinii haa kannu, guddoo bakka isinii haa buusu, Oromoo isin haa bilisoomsu. Wallaahi guyyaa kaleessaa gaa akkuma beeytan, kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, doolaara 9,700 irratti gaa kan gabaasa san hojjannee, Joowar Mahammadillee linkii tana share godhee hanga ammatti gaa yoo xiqqaatee xiqqaatee doolaara 30,000 dabalee jira. Gargaarsa gaa uummata keenya Booranaatiif walitti qabamaa jiru sani, kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, uummata gartaa bashaasha akkatti waan qaban kana ganna qamboo. Wallaahi doolaara 1,000, 2,000, 500, 700, 200, 400, 100, hanga ammatti gaa nama 431 qofaatu gumaachee. Warroonni kannataa jiran kun garuu horii gurguddaadha kannatu jiran. Maashaallah, ummanni keenya Booranaa hangafa keenya, hangafni keenya nurraa du'e jechuun nuti bar kana booda banne jechuudha jettee Oromoon akka ajaa'ibatti gargaarsi gaa gara adda addaatiin deemutti jira. Gama Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaafalleen ganama har'aan kana fundraisingii ajaa'ibaatu deemaatiin ture. Onlaayina gubbatti akka ajaa'ibatti ummanni keenya hirmaataatiin jira. Kuunilleen biyya keessallee akka ajaa'ibatti baankii qofa fudhatanii irratti nannaquudhaan gaa yeroo namni tokko qarshii 100,000 ammaan kaa naqe, aboo namni tokko 50,000 naqe jedhanii gartee warroonni baankii harkaa qaban mamaxxansan argaatiin ture. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, GoFundMe kanarratti hanga ammatti doolaara 39,630tu galee jira. Hedduu hedduu galatoomaa, wallaahi hedduu hedduu isin jaalannaa. Yaa ummata bashaasha, guddoo gartee bakka isinii haa buusu. Akkasuma ammoo ammallee kun qofti gahaadhaa miti. Namoonni hanga ammatti hin hirmaatin, obboleeyyan kiyya, linkii kana fayyadamaadha hirmaadhaa. Ammallee warri gartee kaleessallee share godhaa turtan irra deebi'uudhaan linkii kana akka share gootanii ummata keenya kana biraan nu gaggeessan isin yaadachiifna. Warri TikTokilleen linkii viidiyoo hoggaa hojjettan linkii profile keessan kana jala kaa'atii, obboleeyyan kiyya, profile keenya jala linkiin jirti, dhaqaatii ichi gala fayyadamaa yaa'atii ummatatti himaatii, akka saniin ummanni gartee haa gargaaru, ummanni keenya gartee gargaarsa irratti haa hirmaatuun isiniin jaa. Hedduu galatoomaa, wallaahi hedduu nu boonsitan. Oromoodha lubbuu akkana gaa Oromoon wal qabna, Oromoon wal malee humaan qabu hogga jennu ragaa wajjiini jechuudha. Kanaaf isiniin jenna jechuudha. Hedduu hedduu nuuf galatoomaa, waan ajaa'ibaati kadaleeydanii. Namoonni gaa hanga ammatti kan naataa jiran, warri maqaa isaanii dhossee maqaan isaanii akka mul'annetti kannaa jiran, doolaara 200, doolaara 10, Beebii Buliin doolaara 300, Zarihuun Bakkaleen doolaara 200, akkasuma ammoo warri maqaan kanatiin 20, Saahila Mikaa'el Waldee Beetaa doolaara 100 kannee, Mubaarak Gamteessaan doolaara 50, Fireesh Zarihuun doolaara 100, akkasuma ammoo Rawdaa Muhammad doolaara 100, Munaa Abbaa Jihaad doolaara 100, akkasuma ammoo Silashii Tufaa doolaara 100, Abdulmubiin Haajii doolaara 50, Rehaanaa Abubakar doolaara 100, kan maqaan himatin doolaara 20, Teewodiroos Galataa doolaara 50, Ayyuub Sayid doolaara 10, Khaalid Huseen doolaara 5, akkasuma kan maqaan himatin illeen doolaara 50, akkasuma Asaffaa Erbeelloo doolaara 50, Baqqalaa Girmaa doolaara 30, Meetii B doolaara 50, akkasuma kan maqaan himatin doolaara 100, kan maqaan himatin ammas akkasuma doolaara 200, Ayyala Ulfaataa Galaan doolaara 500, kan maqaan himatin doolaara 100, Saamu'eel Ignel doolaara 200, Obsaa Eklan doolaara 200, Tasfaayee Negaraa doolaara 100, Dareessaa Burqaa doolaara 50, kan maqaan himatin doolaara 500, kan maqaan himatin doolaara 200. Muhammad Amaan $30, akkasuma ammoo Birhaanuu Duulee $200, Hussein Barariitiin $100, Biniyaam Tullu $47, Meersi Mooy Gurmeessaa $50, Maaruuf Yuuyaa $20, Maqaan Himatiin $30, Lammeessaa Tome $100, Dachaas Waaree $50, Dinqiisaa Karanchaa $50, Teed Waldahaanaan $50, Abdiisaa Jaaletaa $20, Abdunaasir Bashiir $50, Nuuraddiin Moorning $100, Beezaa Leetichoo $20, akkasuma ammoo Birhaanuu Gurmuu $1000 boosaa jaadura galche $1000, akkasuma ammoo Nagaashee Galataa $100, akkasuma ka maqaan himatin $10, ka maqaan himatin $20, Anawar Shaafii $50, Birhaane Masqal $100, Bulchaa Oroo $50, ka maqaan himatin $20, ka maqaan himatin $50, Hiruut Mogas $100, Nagaash Hayilee $50, ka maqaan himatin $30, Ifaa Lammeessaa $250, Daraartuu Muhammad $20, ka maqaan himatin $40, Feevan Zarihun $100, Giiftii Waaqoo $200, Beekaa Fayyisaa $100, Lammii $50, ka maqaan himatin $10, akkasuma ka maqaan himatin $25, Kumsaa Waaqtolaa $200, ka maqaan himatin $300, ka maqaan himatin $100, ka maqaan himatin $10, ka maqaan himatin $20, Saamu'eel Lammeessaa $200, Taamiruu Teerfaa $200, Amahaa Abbooyyee $100, Yoosef Birruu $50, ka maqaan himatin $15, ka maqaan himatin $100, Kadijaa Keetoo $400, Obsaa Deesisoo $100, Mikaa'el Olii $300, Abuu Gammechuu $50, ka maqaan himatin $30, Fatiyaa Bulloo $50, Abrahaam Imaamaa $200, ka maqaan himatin $50, Eeyobeet Tagana $50, Mulgeetaa Lahimaan $25, Abiyoot Badhaaneen $100, Zakariyaas Birhaanuu $20, Oliyaat Kennaa $50, Boomaa Geejaamaa $100, Muhammad Waaqoo $100, Yaasaa Ergannoon $10, Hasan Ayyub $100, Heenok Roobalee $50, Zarihuun Guddataa $1000, Dareen Guddataa Alamuu. Hedduu galatoomaa, warri maallaqa gurguddaa kana baaftanii uummata keessaniif arjoomaa jirtan hedduu hedduu nuuf ulfaadha. Guddoo bakka isiniif haa buusu isiniin jenna. Muniiraa Abbaa Biyyaa $100, Muhammad Sa'iid $50, Birhaanuu Wondimmu $200, Soorattii Muktaar $255, Muntahaa Abdullaa $20, Dinqaa Gesheraan $100, Faasikaa Destaa $50, Batrii Gebresembe $100, maqaan himatin $50, Saamu'eel Leengisaa $50, Seenaa Toleeraa $50, Seem Kumbiin $300, ka maqaan himatin $50, akkasuma ka maqaan himatin 20, ka maqaan himatin akkasuma $100, Naanaatee Gammachuu $50, Aschaaneq Walda Mikaa'el $100, ka maqaan himatin $100, Biiftuu Badhaadhaa $50, ka maqaan himatin $1000 laal maqaa isaa dhossee $1000 kan ilaal bo nama meeqan argee amma ka maqaa dhossee $500 kan nama sadii moo kana lakkoonnee jirra olitti illee ka 300 kan 200 kanne hedduun isaanii maqaa isaaniitillee dhossanii jechuudha, saba isaaniitiif waan qaban horii isaanii kanarraa baasanii saba isaanii kanaa kannaa jiran jechuudha. Hedduu hedduu ulfaadha, guddoo bakka isin haa buusu. Maqaa keessan hin himanne, haa ta'u ammoo saba keessan bira wanni isin gartee kannattan saba keessan bira isinii geessee jirti, abbaa feete illee tahaadha. Guddoo rabbi bakka isinii haa buusu, ammallee dabalee dabalee isinii haa kannu, baga waliif jiraattan, baga saba keessaniif jiraattan isiniin jenna, galatoomaa isiniin jenna. Meerii Darajjee $10, Kaasaa Hun Jaalataa $100, akkasuma ka maqaan himatin $100, Ramadaan Abdullahi $20, Abbabaa Tafarraa $100, Zawudee Muusaa Alii $100, Azeeb Mebraatu $20, Kamaal Bariisoo $100, Muhammad Seefuu $20, Kabbadee Mokkannan $200, Abdul Jabbaar Ahmad $50, Liidiyaa Sabsibee $25, Wasan Dabalaa $20, akkasuma Eeluu Tafarraa $20, Siisoo Boqqaa $50, Amiin Hussein $50, Shambal Ida'e $100, maqaan himatin $120, Shawaanee Erreensoo $100, Addunyaa Yaadetaa $50, Meelat Taliilaa $50, maqaan himatin $100, Abannas Seifuu $30, Tulluu Baqqala $50, Yemisraaj Gabree $100, Siraajee Badhaasoo $100, maqaan himatin $5, Anawar Umar $50, maqaan himatin $50, Lemmaa Hurrisaa $50, Guutuu Ayyaanaa $100, Ayyalaw Daawit $50, Maatii R $100, Aashaa Godaanaa $100, maqaan himatin $20, maqaan himatin $20. Tamaam Simbaasaa $100, Ayyuub Limaa $50, Beetii Wuddee $100, ka maqaan himatiin $20, Heettuu Birruu $50, Naawol Saadii Mul'ataan $200, ka maqaan himatiin $50, Amaarech Taatoo $100, Daraartuu Abdiisaa $150, Mazgabuu Cheefoo $500, Miiliyoon Bareechaa $50, ka maqaan himatiin $20, Abbabaa Fallaqaa $300, Hamuu Eebbisoo $200, ka maqaan himatiin $15, akkasuma ka maqaan himatiin $30, Geetaachoo Guddee $30, Shumii Dabalaa $100, ka maqaan himatiin $50, Abduu Dhufee $50, ka maqaan himatiin $20, Jeelanii Jilloo $100, akkasuma ammoo Caalaa $50, ka maqaan himatiin $100, ka maqaan himatiin $100, Edoo Gedaa $150, Mahrat Maammoo $100, Asaffaaw Zamaadiim $100, ka maqaan himatiin $20, Hiyoot Faantaahun $50, Kaliil Hershoo $150, Nasraddiin Jamaal Shubbii $50, ka maqaan himatiin $20, Kennaa Adaanoom $200, akkasuma ammoo Hamideessaa Jaarraa $50, Misaay Waaqjiraa $87, Danuu Miidhagsaa $100, Yaanee Oljiraa $200, ka maqaan himatiin $50, Naatan Sanbataa $100, Heenok Erkoo $50, Nigist Seyfuun $500, Ajeboo Ahmad $30, Abrahaam Tayaa $20, ka maqaan himatiin $200, Ejeroo Dureetti $20, ka maqaan himatiin $50, akkasuma ka maqaan himatiin $12, Oromiyaa Dureessa $100, Amaan Hordofaa $100, ka maqaan himatiin $100, Halimaa Jibichoo $10, Addunyaa Mul'ataa $150, ka maqaan himatiin $25, Jamiilaa G Gishee $20, Abbabaa Kidaanee $50, Ahmad Idris $200, Daraaraa Badhaadhaa $85, ka maqaan himatiin $50, Takluu $60, Sintaayyoo Tolosaa $100, Maammush Jaarsoo $150, Meereed Belletaa $50, ka maqaan himatiin $100, Bashannanaa Guutamaa $50, Abboomaa Dureessaa $100, ka maqaan himatiin $50, Solomoon Tasammaa $100, Burqaa Sayid $50, Jibriil Muusaa $85, akkasuma Kiyyaa Leencoo $50, Ibsaa Muhammad $50, ka maqaan himatiin $40, Zubeer Sayid $100, akkasuma ka maqaan himatiin $100, Abbittii $10, Saafii Yuusuf $25, Meerii Galataa $200, Keeyranaa Sayidaa $50, ka maqaan himatiin $50, ka maqaan himatiin $100, Saweesen Ahmad $20, ka maqaan himatiin $40, ka maqaan himatiin $50, Kaarboom Walda Gabriel $20, ka maqaan himatiin $30, akkasuma ka maqaan himatiin $20, Yaasiin Saafoo $50, Tashoomee Damissee $100, Darajjee Dulachaa $100, Obsee Baay'isaa $200, Feeban Bentii $100, akkasuma ka maqaan himatiin $30, Teewodiroos Shifarraw $100, Kitaaba Magarsaa $100, ka maqaan himatiin $17, ka maqaan himatiin $50, Daani'eel Asaffaan $300, Toomaas Birruu $100, Lasaa Bayyanaa $50, Xaahir Obsee $100, Leensaa Hundee $50, Iliyaas Ibrahim Amaan $20, Zabiibaa Muusaa $50, Ibrahim Siyyum Leenjisoo $50, Hillinaa Abirraa $50, Maammoo Gammadaa $100, Abdurrahmaan Godaanaa $50, akkasuma ammoo ka maqaan himatiin $20, akkasuma ka maqaan himatiin $50, Eebbaa Bayyanaa $50, Edan Alam $50, ka maqaan himatiin $50, Tisiyoon Kaasaa $100, akkasuma ammoo ka maqaan himatiin $20, Meetii Tashoomee $50, Riskoo Waree $50, Siggee Meekruyaa $300, ka maqaan himatiin $200, ka maqaan himatiin $10, Muluukan Sendaa $40, Taliilee Deebisoo $50, Zabiib Kiflaay $100, ka maqaan himatiin $50, Kuyyee Areedaa $100, Sa'id Ismaa'il $50, Jireenyaa Yaadataa $100, ka maqaan himatiin $20, ka maqaan himatiin akkasuma $100, Kabbada Maammoo $300, Neesaanet Birruu $100, Guddataa Honferaan $50. Ka maqaan himatin $50, Geetannesh Elemoon $100, Emmuu Tasfaayeen $100, ka maqaan himatin $10, akkasuma ammoo ka maqaan himatin $20, ka maqaan himatin $100, Kamis Ibrahim $50, Abdurrahmaan Kabeetoo $17, Guutuu Tilaahun $200, Alsuraa Abdu Jalil $100, ka maqaan himatin $50, ka maqaan himatin $50, Wandimmuu Keniyaa $100, ka maqaan himatin $50, Aaliyaa Hussein $50, Kumee Lammeessaa $100, Abraham Aberraa $100, Mahlet Amantee $50, Naa'ol Jaarraa $100, Naanahii Caalaa $50, Geetuu Galataa $100, Yohaannis Waldee $100, Boontuu Fittaa $20, ka maqaan himatin $10, ka maqaa isaan himatin $20, Naaziraa Muhammad $100, ka maqaan himatin $50, Abaabeedoo Eedaa $100, akkasuma ammoo ka maqaan himatin $250, Hermaa Booranaa $100, ka maqaan himatin $250, Muktaar Sheekurraa eegallee asirratti kan dhaabne kaleessa. Warri amma hanga ammatti lakkaa'ame kun hundinuu warra san booda dhufe jechuudha. Linkii kana ammallee irra deebiidhaan akka share gootanii uummata biraan geessan, akka uummanni keenya hirmaatu. Joowar Maamma kaleessa linkii kana share godhee akka malee hedduu hedduu haa galatoomu, hedduu hedduu nuuf haa galatoomu. Joowar keenya nuuf ulfaadhu. Ammallee irra deebi'aadhaa yoo dandeessan share nu godhaa isiniin jenna. Namoonni warri gurguddaan follower gurguddaa qabdan bakka adda addaa irratti linkii kana share godhaadha. Uummanni keenya warri gartee gama onlineaatiin uummata keenya Booranatti rakkataa jiruuf donate godhuu warri danda'u akka gartee linkii kana fayyadamuudhaan uummata keenyaaf waan danda'an irraa kennan nuuf jajjabeessaa isiniin jenna. Obboleeyyan kiyya, hedduu hedduu galatooma akka malee. Wallaahi Oromoon tun bashaashaa, isin uummata bashaashaa, uummata kannateen hifanne gartee waan qaburraa uummata karaa itti gargaaru qofa dhabee rakkataa ture jechuudha. Saba keenya kana akkanatti gartee yoo wal bira dhaabbannee share goonee, sagalee jechuun tana jechuudha, sagalee walii ta'uu jechuun akkana jechuudha. Kunoo akkanatti share walii godhuun waan takka gartee hoggaa odeeffannoo tokko argat daddaftee waan san walii daddabarsitee, waan san irratti gartee uummanni yoo atillee ofiifillee hin qabaanne warri qabu gartee akka hirmaatu gochuun sagalee walii ta'uu takkaa'uu uummata kan kee Booranatti rakkataa jiran saniif sagalee ta'uu jedhama waan ta'eef akkasiin kana nuuf hubadhaa isin jenna. Ammallee akkuma kaleessa linkii isinii kaa'e egaa linkii commentii jala takkaa'u description jala ni argattanii, asuma jala viidiyoo keenya kana jala ni argattanii, akkasitti dhimma obboleeyyan keenya Booranatti rakkataa jiran kana ilaalcha keessa galchinee irratti haa hojjennu, isaan haa jajjabeessinu. Isin bira jirra, isiniif jirra jenneeni lubbuu isaanii gartee balaa hongeetiin gartee Rabbiin balaa sana itti fidee gartee miidhamaa jiru san du'a haa oolchinuun dhaamsa keenya. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, waliif daddabarsaadha, ummata keenya biraa nuu gahaadha. Wanni nuti viidiyoo kana akkanatti qindeessinee isiniif finneef akka ummanni hamilee argatee waan kana irratti gartee hirmaatu gochuudhaaf malee faayidaan addaa nuti waan kanarraa argannee takkaa'uu gartee wanti ta'uu barbaannee osoo hin ta'in ummanni keenya akka gartee baraaramu balaa tanarraa jenneetuma kan akkasiin nu hubadhaa isin jenna. Gaa walitti dachaana, kabiraatiin walitti dachaana. Ammas jabaadhaa, hirmaadhaa isin jenna. Obboleeyyan kiyyaa, hedduu hedduu galatooma, nagaatti nuuf tura.